seenanis gisee tokko tokko disadvantage አለው jechuun miidhallee hin qaba, faayidallee hin qaba. Yeroo wal namaa hin qixxaawu. Faayidaa isaa qasooftee ji'a 9 suuqii tanatti wal barsiisee akkam isin fakkaate, ol barsiise, ol nu barsiise naan jeeqa moo afaan isiitirraa ageenye, mee afaan keetirraa oduu ageenye namatti tola. Akkaatuma duraanii adda keessanitti isin hime sirrii haasaa. Eeyyanii, na bakka inni mana moobaayilii qabaa naan jettee, mucaa kofaleetii inna asumatti baratteetiin jettee, oduma suuqii tana gurgurtuu, yaa suuqii namni hedduutu fayyadamaa miti, akkaatuma fayyadamu saniin asitti wal baratteetiin jette. Irra ani ila isheen sadarkaa kana keessa jirti, nama baratte, nama akkanaa hin qabne, takka takka abjuullee yaadeen beeku garuu jechuudha. ልጅቷ active ናት። Mucattiin baay'istee baay'istee active, maashaallah tabaarakallaa jechuun amma kanallee laali, sanillee laalii naan jette. Jechuun ishiin deemaa hin baradhaa, viidiyoo waraabeetiin jalatti hin argisiisaa. Kiyyaan argisiiseessa garuu. Garuu kiyyaan nu ajjeesa amma. Imalaala jara keenya kanatti hin argisiisu. Osoo haalli nu mijaa'e, gaafa haalli nu mijaa'e arguu hin danda'an kaasaanis. Amma hoo? Amma arguu hin danda'an. Maaliif? Anuma bicha barataa. Ammas nu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam naga jirtanii, hordoftoota yaaddu? Maal isinitti fakkaate? Wallaahi hayaatiin kaleessa kadhadhee ture, hadhaan diddee, sifaan hin deemu naan jettee. Isiin amma dammoo kiyyaa sodaatte. Isiin amma kiyyaa dhossiitii wajjin deemi ilaalii fi jedhaa isin nagadha. Garuu wallaahi hordoftoota keenya, dhugaa isin rakkisneera. Dhugaa baay'ee isin jaaladha, isin kabaja. Maaliif, isin nama bakka hundattuu nama bira dhaabatan waan taateef. Wallaahi hayaatiin kaleessa ishii naan jettee turte, amma dammoo kiyyaan osoo waan kana situtti galche naan jedhee. Duraan isin namicha irraa dhorkaa dhadhaanii ture miti, ammallee situ iyyuu situ kana fidee naan jedha. Garuu isin wallaahi waa akkana kana ani yaadaa itti fakkaanne, waa an yaaduu sammuu kiyya keessaa jiru itti fakkaanne, anis yaadeeti miti. Erguma bakka giddiina dhuftee homaa gochuu hin danda'u. Namicha kana heeruma kamuuf yoo guyyaa takkatti illee taate wajjin haasaa wayya. Wallaahi akkasii, mee hayaatiin naa kadhadhaa, isinii wajjin deemiiti laalii fi sanis laalii kanas laalii addaan baasii fi jedhaan, mee sirri naa kadhadhaa hordoftoota keenya. Wallaahi isin nama gaariidha. Ayaat, Ayaat. Ah. Amma maal hojjetta? Oh. Salaata, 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 salaata. Rabataan nama koora. Ishii maal hojjetaa jirta? Inta. Maal hojjetta? Diddee barati. Dalagaa gada'amee jira. Takka rafaa hunduu jedhu. Maal rafittani rafittani? Dhugaa akkatti qorru agartuu? Silaa gahuu qorra, yeroo maraa yoo qorra biyyi kun. Ima qorra, amma daawwattoota salaamii. Hin qabdu naannoo kaameera qabooyyeeffattee jaalala si jarri የፍቅር ሰዎች ናቸው። ወላሂ namni uummata jaalalaati beekta, uummanni miidiyaa kun, especially ijoolleen biyya arabaa, maashaallah tabaarakallah, wallaahi sweet ናቸው። Namatti tola, yaada bareedu nama kennanii. Maal mari'atamu warra ishee? Okay, salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam nagaa fayyaa jirtanii? Nagaa fayyaa, wallahi alhamdulillah rabbil alamin. Isin hoyyeeffatteemi, isin waliin oolte, yaada keessa yoo dubbistu halkan muluu bar comment keessan dubbisaa turte. Gas isii jedha, maashaallah, ይመችሽ ማለት Bakka amma adeemuudha, bakka kaleessa. Eessa deemu? Bakka kaleessa. Bakka kaleessa maali? Bakka kaleessa isin kadhadhoo. Ushi irraan fa'ee yoo inni bannaati eessa? Eessa? Kaleessa maal naan jettu? Meeshaa finna? Maal naan jettee turte? Kaleessa suma asitti amma kiyya sodaattaniiti qaamni ijaarraa. Mucaa wal barsiisa kanaan jette, mucaa soddaati moo? Ati kiyyaan ka walitti na buusuuf taatu kan immoo akkamii? Lakki, kiyyaa bira maaltu garee amma ilaalee. Mee maal jette, ol na barsiista moo akkam? Ani bara bara jechuun ani mana mobaayilii kanallee seenuun sodaadha bara. Maaltu jira? Jechuun mobaayilii ana harka qabu abduu waan taateef na hawwisiisti taatee gara. Achuma qayyarattanii dhuftanii. Banaas mobaayilii takka narraa qayyare. Ishee. Dhugaa naa qayyaraa. Ofii ol Keeniyaa irraa Moyyaalee minaamina biyya alaatti irraa seenaa keeti. Banaas. Maal isinitti fakkaate? Waan aan jettee turte galee jaalallee isii ka ammaa kana ka ofii jaalatte kana si barsiisa naan jette. An duraan dursee akkaataa itti wal baratan gaafa akkaataan isiin walitti wal baratan suuqii matanatu barsiisee isiin. Yoo waan ta'u. Amma haa ani laaluuf barbaaddaati. Ani amma laaltaniiti yoo isin waan hin ta'a jettan ta'e, waa isin naa jaalatta, isaallee akka naa jaalatan hin beeka. Ishi. Achi akkasii amma su deemnee hojii isin laaltanii gaaf tokko waraabuu illee hin dandeenya qabiyyoo. Yoo waraabnaaf mana namichaa moo namicha moo mucaa ofiin kaani namichi edaa mucaa kakiyyaa namicha mucaa. Ishi, daawwattoota keenya, maal isiniif fakkaate? Wal si barsiisaa naan jette. Kanaan amma ka isiin jarjartee wal na barsiistuuf silaa natti himuu hin hedduu, tanaan durallee natti himne. Amma rakkoo cinqii keessa seenan. Maal isinitti fakkaate? Isiin amma kiyyaa kana akka waliin haasoftetti, akka kalee natti himtetti, haga ati guddattutti nama biraati waadaa hin seenni, nama biraati wal hin barini je'eetiin, anis asuma jiraa sima eegaa, sima eeggadhaa suba je'eetiniin immoo maatii bira ergadhaa je'eetiniin akka isin kalee natti himte kun. Inna ammaanii bakka kana dhageenye, wallahi kana oduu agaye, akka isin na himtetti feenti madalaguun oolu jechuun ofuma wallaaluu hin oolu. Maaliif hoo jettan, inni kaa beeku kaa inni naa galuu hin danda'u. Yaada akkana irraa qaba inni. Yaada akkana irraa qaba, barumsallee akka itti deebitu. Waa mara itti haasa'ee jira, garuu isin barumsa ani hin barbaadu itti diddee hin beeku. Ani kana akkamitti akka kiyyaa waan jechuu hedu kiyyaa akkana kan murteessu. Waan akkanaati, an amma aqee ilaala. Aqee ilaala, viidiyoo waraabeetiin inni ol hordoftoota keenya agarsiisannaa lakkinaan jette. Maaliif amma kiyyallee dhabu najjeesaa inna ati laali, kaanillee deemtee ilaaltanaan jette. Kanallee hin laalta, anqee itti nafaa, ati kaanillee deemtee ilaalta, kanallee hin laalta, kamtu naa ta'a walii mazzantanaan jette. Ijoolleen takka takka, maashaallah tabaarakalla, rabbi isinirraa haa jaalatu, nasiyaa aamtaniif waa aamtanii fi turtan. Ijoolleen ammaa tamataa jala qortee deemtu, jala filtee gimmaasha haaddee gubbaa kana guduruu ol qajeelchitee deemtu tun namaa hin taatu jettan. Of course, 100% keessa kiyya jirtan isin. Ishi ee namaa hin taatu ijoolleen mataa filtee deemtu jirtan. Ee, kun silaa odoo jiruuf ta'e hin horata. Isii seeran isirratti illee amma achi nama birallee hin laalan jedhamu, jirullee fixee, jirullee sirritti laalee, olii achis laalee asis laalee fixee, kamtu gaarii kamtu bada jedhee bira taree jira waan hundaa. Silaa kana ka bareeda horatu. Horatutti yoo ta'e kana ka gaarii horatu. Lifeitti yoo ta'e kana ka life ka isiiti. Ka jiruu akka gaarii horatu ka silaa hancufa liqimse kana. Ka silaa hancufa liqimse kun akka gaariitti isii bashannansiiseetiin horata, ija keessa laalaa jechuudha. Garuu jechuun isiin hin feene kana. Namni illee hin feene, nama tokko tokko malee. Amma gimmaasha, amma jechuun gimmaasha gimmaasha akkam namni tokko kaan wayya jedha. Namni tokko kam isiin jaalattu kana wayya jedha. Amma ka isiin jaalattu kana wanni ofii jaalatanii irra guddataayu. Maaliif odoo isaan osoo dhabanii maatiin nama quuxessa. Ofii jaalatte itti seente namaan jedha. Wanni akkana oon nu biraan jira. Nu biras hin jira, isin bira namni hin beeka kan. Maatiin namaa gaafa namaa hireen sun hin ta'in, hiree kan namaa go'us, kan namaa laaffisus, kan namaa tolchus, kan namaa jalaa balleessus rabbi guddaa miti. Maal jedha, ofii jaalattee itti seentee yaada kee namaan jedhan. Maatiin harka nama jalaa qo'ata. Ka ofiitti nama kennan sanuu, ka ofiitti nama kennan kan haga umaa nama yaalan, haga umaa waliin deeman, namicha kana duukaa bu'an, intalli teenna huqqatte, intalli teenna daaleffatte, intalli teenna maal taate, intalli teenna bakka halkan guyyaa jala deemanii innillee hin sodaata. Garuu ka ofii jaalatanii itti seenan kun akkuma arge nama godha. Kuni wanni isin jettan harka 100% dhugaa'a. Dhugaa. Yoo life waliin bashannanu, waliin maalii ta'uu, achi taruu as taruu ta'eetiin hin jedhe, bakka kama isiin jettu kanatu caala. Yoommoo isii haalaan seeraan horatee kabajeetiniinii daa'imummaa isii kana hunda laalee fi isii bakka maatillee laalee sodaateetiniin haa bulchu waan jennu ta'e ka maatii isa wayya. An kun na harkaa wal dhahe. Mee isin addaan naa baasa. Na harkaa wal dhahee jira. Isiin yoo aartus anuma caqacahite. Yoo gammaddus anumatti himti. Kiyyaan immoo ana na ajjeesuuf ta'a situ gorsaa. Akka ofii hin bara maali jetteetiin diddu sanii akka kaanii kaan ofii filattu san isillee filachiisaa isillee gorsaa jirti isillee si jalaan laalti eessaan nama dhageetti mucattiin nama hin dhageettu si hiika balleessa. Akkana naan jedha mee suuqii ilaalitiin kootu. Akkana naan jedha ani gara itti hiiku abe gara itti hiiku wallaale namni naa beekuu dide ni kiyya na hu'uuf ta'a. Isiin immoo waan ani itti cal'ise waan itti laafise ta'e gizee tokko tokko na aartee dhuydu hin nyaattu zim jetteetuma rafti. Ani maal go'a biyyan? An maal go'a? Ishii. Ana bar qallaali kana kiyyaa hin argitanii miti amma oshumaa wajjin hojjannu akkuma nama waliin beekne tokko najjisumaan natti utaalaa hin agartanii miti waa hunda maaliif na aara qaba. Hin diddi isiin hin sarmituu jedha. Eeyyan ani bakka bakka ani kaayyoo qaba kottan kaayyoo qaba kaayyoo waan qabuuf kalaas bakka kaayyoo kiyya galmaan gaatuu barbaada. Ani kaayyoo kiyya galmaan gaatuu qaba barbaada yaada isaati akka fe'ettaa yaadu.